Nagaa keessanii. Ani barattuu Laabsiin jedhama. Afaan Oromoon si barsiisa. Isaanis immoo akkaataa seera afaan Oromooti. Akkaataa seera afaan Oromoo. Eeshi. Sagalee gabaabaa jechuun sagaleen kan uumamu yoo qubee dubbifamaa fi dubbachiiftuun walitti ida'amanidha jechuudha. Sagalee gabaabaa jechuun dubbifamaa tokkoo fi dubbachiiftuu tokkodha jechuudha sagalee gabaabaan. Sagalee gabaabaa jechuun kana jechuudha. Dubbachiiftuun kan jedhamu A, E, I, O, U jedhamu qubee dubbachiiftuun yoo dubbifamaatti dabale maal uumaa sagalee uumaa jechuudha. Fakkeenyaaf isaanis paatii ammazaattiin isinii dubbisa. Pa, pe, pi, po, pu. Qa, qe, qi, qo, qu. Ra, re, ri, ro, ru. Sa, se, si, so, su. Ta, te, ti, to, tu. Va, ve, vi, vo, vu. Wa, we, wi, wo, wu. Ta, te, ti, to, tu. Ya, ye, yi, yo, yu. Za, ze, zi, zo, zu. Sagalee gabaabaa jechuun isa kanadha jechuudha. Sagalee gabaabaan akkasittiin dubbifama. Kanaafuu ammoo sagalee dheeraan sin barsiisa. Sagalee dheeraa jechuun sagalee dheeraan kan uumamu yoo qubee dubbachiiftuun gosti tokko lama ta'ee barreeffamedha jechuudha. Sagalee dheeraan dubbifamaa tokkoo fi dubbachiiftuu lamaa jechuudha. Sagalee dheeraan kun kan uumamu yoo qubee dubbachiiftuu gosti tokko lama ta'ee barreeffamedha jechuudha. Akkasuma isiniin jedhee fakkeenyaaf ba, be, bi, bo, bu, ca, ce, ci, co, cu, da, de, di, do, du, fa, fe, fi, fo, fu jechuudha. Amma baati kaaseen amma faatti isinii barsiisee jechuudha. Kanaafuu barnoonni afaan Oromoo kana jedhamu jechuudha. Sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraan si barsiisee jechuudha.